jirtu yaa jarana jireenyi gaariidha duuti asaariidha mucha lamaan gidduu qabattee silmiini yaa abdii koo dhugaan si faana bannaani dachee soban dhalame yaa abdii koo dhuga badde deebisu foodamee no daraafame yaa abdii koo yaa rabbii nu birmadhu dadhabne irra nuuf game yaa abdii koo dhugaatu hiika duru bareedubbiin dharrii luugame barri qaataa eegaga daandii game malli maali ansi jalaa miidhame malli maali ansi jalaa miidhame. Ameerikaanonni waggaa 160 har'aa gara duubaatti deebi'uudhaan 2015 guyyaa hawaasni Ameerikaa gurra isaa mootummaa garboonfattootaa jalaa cufachuun bulchaa isaanii faana hiriiran jechuun yaadatti. Guyyaan kun guyyaa bulchaan Ameerikaa yeroo sanii pirezidaantii Abrahaam Liinkan lammiileen Ameerikaa fedhii isaaniitiin akka miseensa poolisii federaalaa haaraa ta'aniitti makamaniitti gaafatedha. Abrahaam Liinkan gaafa san walwaraansi walwaliinii Yuunaayitid Isteet of Ameerikaa keessatti waan cimeef 2015 bara 1861 walwaraansa walwaliinii dhaabsisuuf jecha gargaarsa loltoota biyya alaalle achumaan hambisuuf loltuu federaalaa 1750 altokkotti gaafatanii fi lammiileen Yuunaayitid Isteet of Ameerikaa yoosuma gaaffii Abrahaam Liinkan kan owwaachuun humna waraanaatti makamanii lola walwaliinii Ameerikaa keessatti dhaabsisan jechuun yaadatti. Walwaraansa walwaliiniitiin Ameerikaan lammiilee 1600 caalaan dhabdee waan turteef waraana addunyaa lammaffaa fi kan Veetnaam caalaan lammiileen Ameerikaa waraana walwaliinii irratti akka dhumantuu himama. Kanaaf ammoo Ameerikaanonni guyyaa kana guyyaa lammiileen Ameerikaa olola diinaa dhiisuudhaan bulchaa isaanii itti dhaga'anii tokkummaa isaanii itti cimsatanii balaa waliin wal fixuu jalaa itti baraaraman jechuun yaadatu. Gaafa guulaa nu guulchisa, gaafa duulaa nu duulchisa. Chaayinaan ammoo guyyaa har'aa kana waggoota 60 darban duubatti deebite guyyaa beelaa kan lammiileen Chaayinaa miiliyoonaan lakkaa'aman hanqina nyaataan miidhaman jechuun yaadatu. Bara 1959 kaasee haga bara 1961 Chaayinaa keessatti hir'inni nyaataa cimaan waan tureef lammiileen biyya Chaayinaa dureettiin har'aatuun rakkoo beelaa cimaa jala turte. Kanaaf ammoo lammiileen Chaayinaa 2015 kana guyyaa uummanni Chaayinaa rakkoof daraa cimaa itti arge jechuun yaadatu. Faransaay ammoo guyyaa injifannoo Forming yookiin ammoo guyyaa waraana waggaa 100 United Kingdom bara 1450 injifanne jechuudhaan 2015 kabajuuf yaadachuun dabarsu. Guyyaan 2015 kun biyyoota addunyaa adda addaatti taateewwan guyyaa san ta'een yaadatamuudhaan ni kabajama. Foodamee no daraafame yaa abdii koo yaa rabbii nu birmadhu dadhabne irra nuuf game yaa abdii koo dhugaatu hiika duru bareedubbiin dharrii luugame barri qaataa eegaga daandii game malli maali ansi jalaa miidhame malli maali ansi jalaa miidhame. Oromoon ammoo guyyaa kana guyyaa goototaa jechuudhaan kabajata. Guyyaa kana yaadachuu fi kabajuu kan sababeeffatu Oromoon lafa maqaan isii Shinniggaa jedhamu waamuun wareegama gootota isaaniitiif kabaja. Shinnigaan baha Afrikaa Somaaliyaa keessatti kan argamtu gaafa san Oromoon qabsaa'ota isa jajjaboo kanneen akka Magarsaa Barii, Gadaa Gammadaa, Abboomaa Mitikkuu, Yiggazuu Bantiitii fi kan biroo jaa walumarratti gootota 10 achitti dhabe jechuudhaan gootota guyyaa kana Oromummaa isaaniitiif walirratti hirkatanii dhumatan yaadachuuf guyyaa gootota Oromoo jechuun kabajata. Guyyaan kun ammoo waggaa har'aa dura biyya keessatti illee ifaaf bilisaan guyyaa gootota jechuudhaan biyya gootonni itti biqilan magaalaa Ambootti kabajamee ture. Gaafa san hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa dabalateef dura taa'aa itti aanaan Kongireesii Federaalaa Oromoo Obbo Baqqalaa Garbaa Faatillee irratti hirmaatanii turan. Xiyyeeffannoon qophii keenna har'aa kun garuu waa'ee guyyaa gootota Oromoo kana qofa yaadachuuf adoo hin taane waa'ee falmitoota mirga dhala namaa umurii isaanii kichutti mirgoota dhala namoomaatiif jecha dhabanii guyyaa kana sababeeffachuun waan muraasa kaasuun
namota jajjabu addunyaan tun qad guyyaa kana sababeeffachuun isin yaadachiisuudhaaf isaan keessaa namni dura STVB kon kan dhalatan muddee 18 bara 1946 Afrikaa kibbaatti yoo ta'u falmaa gurraachota sabboonaa fi qabsaawaa ture sababa gurraachummaa isaatiif akkanumallee ammoo falmaa mirga gurraachotaa waan ta'eef dararamaa turee jira mana barumsaa irraa ari'amuu jalqabee hanga hidhamuuf dikamuuttillee gatii jajjabduu kaffalee ture STVB kon qabsoo barattoota Afrikaa kibbaa keessattillee hogganummaa irraa kaasee hanga itti wareegamuuttillee gatii kaffalee ture waa'een STVB koo wanni dubbatamuu qabu sagantaa kana irratti moti lafaaf lafee Afrikaa kibbaa irratti iyyuu diriirsanii yoo barreessan hin dhumatu yoo jenne waan dubbii arbeessine natti hin fakkaatu STVB koon atumaa mirga dhala namaatiif falmu bara 1976 umurii isaa 30 poolisoota sirna apaartaayidiitiin ajjeefame namni jabaan kun dhalatee umurii isaa 30 kan wareegame yaadannoo guyyaa har'aa kanaan kan irratti xiyyeeffanne gootummaa isaanii qofa adoo hin ta'in umurii isaan itti uummata isaaniitiif jecha itti wareegaman irratti xiyyeeffanna. Namni jabaan biraa Afrikaa kan umurii isaa kichutti saba isaatii fi qabsaa'ee qabsoo walabummaa Afrikaanotaa keessatti hirmaachuun wareegama kaffale kan biraa Paatiriis Lumumbaadha. Paatiriis Lumumbaan kan dhalate Koongootti yoo ta'u Koongoo kolonii Beeljiyem jalaa baasuun ministeera muummee Koongoo bilisoomtee jalqabaa ta'uu nama hoggane sabboona Afrikaati. Dhalate ganna 35ffaa isaatti bara 1958 ajjeefame. Ya abdi ko ya rabbi nu birmadu dadamne ranuf game ya abdi ko duka tu hi kaduru bare dupin arilu game barika tae gagada andi game mali mali ansi jalami dame mali mali ansi jalami dame biraa jabaan nuti dabalataan isinii kaafnu ammoo Tomaas Sankaaraadha. Tomaas Sankaaraan biyya isaa bittaa Faransaay jalaa baasuun bara 1983 kaasee haga bara 1987 nama hoggane nama jabaa hogganaa dansaa fi jaallatamaa ture. Waggoota arfan hoggansa irra ture sanitti biyya isaatiif waan hedduu hojjechuun hawaasa isaatiif lammiilee Burkinaa Faasootiin adoo jaallatamu fonqolchaa mootummaa hiriyoota isaatiin irratti raawwatameen ganna isaa 37ffaa irratti rasaasaan ajjeefama. Jirtu yaa jarana jireenyi gaariidha duuti asaariidha mucha lamaan gidduu qabattee silmiini gargar nu baasuudha keenyumaa keenyani si jirana jirta. Hormoonillee namoota jajjaboo akka Tomaas Sankaaraa fa'a kan saba isaaniitiif wareegaman falmitoota mirga dhala namaa hedduu qaba. Isaan keessaa qabsaa'ota qaqqaalii umurii wal fakkaatutti sanuu umurii kichuu saniin wareegaman sadan armaan gadii kana maqaa isaanii dhoofne guyyaa kanatti yaadannoo guyyaa gootota Oromoo keessatti akka isaan yaadatamaniif isin yaadachiisuuf. Feenee jirra gootota Oromoo keessaa kan umurii isaa kichutti saba isaatiif gatii lubbuu kaffale tokko Baaroo Tumsaadha. Baaroon Tumsaa bara 1942 lixa Oromiyaa Wallaggatti dhalatan humna gita bittootaa uummata Oromoo irratti miiccaa fi miidhaa gahaa turan akkuma hayyootaaf qabsaa'ota Oromootaa kaan dura dhaabbataa nama ture. Barruun afaan Oromoo dhaloonni ammaa itti fayyadamaa jiru kun akka qubee laatiniitiin barreeffamu qorannoo taasisuudhaan Dr. Haayilee Fidaafaa waliin qorannoo isaan yeroo duraatiif taasisaniin barruu jalqabaa gazeexaa bariisaa irratti maxxansaniin dhaloonni har'aa kun qubee afaan Oromoo kan akka arguu fi akka itti fayyadamu carraa argateera. Seenaawwan jajjabaa hedduu qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti nama galmeesse nama Oromoon atoo jaallatu. Adumaa Oromoon faarfatu waan Oromoon jaallatu jajjabduu hojjetu bara 1977 dargaggeessa ganna 35 ta'e rasaasaan addunyaa kana irraa darbe. Uffoo damee nu daraafame yaa abdi koo yaa rabbi nu birmadhu dadhabne irra nuuf game yaa abdi koo dhugaatu hiika duru baree dubbin arree luugame. Barika tae gagada andi game mali mali ansi jalami dame mali mali ansi jalami dame
inni biraammo Dr. Hailee Fidaa. Dr. Hailee Fidaa nama jabaa akka Oromoon afaan isaatiin baratu barreessuuf ittiin tajaajilamu taasise keessa nama jalqabaati. Qabsaa'aadha, falmaan ragga namaati. Hanga lubbuun isaa lafa tana irra turtetti waan jajjabduu uummanni Oromoo ittiin isa yaadatu hedduu dalagee darba. Dhalatee uummata isaatiif falmaa atoo jiru hagayya 14 bara 1969 hoggantoota warraaqsa sooshaalistii hedduu waliin butamee umurii isaa 40 dhabansiifame. Walakkaa ilurraa eegota baay'ee qabna. Shawaa Afaar Hargeerraa hayyuu baay'ee qabna. Baalee fi Arsiirraa beekaa baay'ee qabna. Booranaaf Gujiidhaa ayyaatus ni qabna. Jimmaaf kamis. Guyyaa gootota Oromoo ebila 15 har'a sababeeffachuun nuti kaasuu barbaannu kan biraa ammoo qaalii Oromoo artista Caaluu Hundeessaa. Qaaliin Oromoo artista Caaluu Hundeessaa umurii isaa guutuu saba isaatiif sagalee ta'ee tajaajilaa atoo jiru ganna kichuu akkasiit waan ittiin yaadatamu onnee uummata Oromoo irratti barreeffate ganna 36 handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessatti darbe. Qophii addaa keenna har'aa ebila 15 guyyaa gootota Oromoo sababeeffachuun namoota jajjaboo kanneen akka Isteevee Biikoo, Baaroo Tumsaa, Paatiris Lumumbaa, Dr. Hailee Fidaa, Tomaas Sankaaraa fi qaalii Oromoo artista Caaluu Hundeessaa isin yaadachiifne fixannee jirra. Hambaruu Mashiiti nu hordofuu keessaniif ulfaadhaa. Horaa bacaadhaa. Bakka dhabdanitti ammoo gootota biraa horadhaan waan nuuti isiniin feenedha. Qophiin Finfinnee Integrated Broadcasting kan biraa ammoo itti fuuf horaa bula. Horii fooyi waliin diignu walii jaarraa da'uu geesse ulfii jaarraa. Wacaan hin jigu manni gadaanu tubee dhugaan hin dabuu abbaa bokkuutu tume. Wacaan hin jigu sirni gadaa jaranaa callisuu burqaa fila gadaatu fala. Sirna gadaatu fala gadaatu fala ila gadaatu fala gadaatu fala sirna gadaatu fala gadaatu fala ila gadaatu fala gadaatu fala. Jirtu yaa jaranaa jireenyi gaariidhaa duuti asaariidha. Mucha lamaan gidduu qabattee silmiini gargar nu baasuudha keenyumaa keenyani. Si jiranaa jirta waliin jechaa turre dagatamuu qabu waadaa walii galee.